ጉድነ ጅማ ደሙ ፍረኖ ወንጌ ጅባ ጠያራ ሀመኮንኮላታ ፈየደሙ እንደንዳማ ጅማ በሩፍ ገሩ እንኮላታን ፍለተማዳ ፍንፍኔራ ገረ ጅማ ደምናን መጋሉታ ተጠቆ ሄዱ ደርቢቱ ቦሶነ ቀልቢና ማወዱስ እናርገቱ ለገንጭ ያማንስጅሩ በሳንኬሳ ግቢን ለገጨው ቆፈንታኔዳ ናኖ ኡመቶ ተኪባ ጉድነ ጉራጌ ከሰደርብኔ አማ ጅመገኘ ጀረ ጅመገኘ ጀቹዳፍ ረጋንከኛ ገሩ ረቅቻ ግቤት ለግን ግቤ ለገ ጉዳ ቆፈው ሲንታኔ ሴናው ኡመተ ጅማ ከሰቲ ገየ ጉዳ ቀባ ማልኩን ናኖ ግቤ መጀረማቢ ሂስትሪ ከሰቲ ዘግቤ ሪጅን ጀረም ግቤ ነዳም ግቤን ባይ ዘወይ ባይ ባየቱ ጅራቤ ግቤ ኢሰ ጉዳ ከነሴን ዱዋሴን ቱንጆው ግቤ ከጀነሙ ጅረ ግቤ ጥና ከጀነሙ ጅረ ኩና አሱማን ገማቸው ጨት አሱማካ ሃይድሮኤሌክትሪክን ፓወሪን ቀረው ጀታቤ ግቤ ጥና ራ ግልገል ግቤ ከጀኑ ነማር ታበይን ክዩ ከንጀማና ሰቆድኒ ጅማና ሰቃጨ ቆርሳ ታበይን ክዩ ከንጀረሙ እንክዩ ከንጀረሙ ራካ ቢሻን ሰዲካቲ ግቤ ናሶ ጌራ ኦበላጋ ግቤ ናሶን ቦሩ ወለ ኦብላ ግቤ ፍናሶ ቦሩን ወለ ቢሳንኩ ሰደን ግቤ ገራቲ ፍ ናሶ ጋራ ጌራቲ ጥያይ እቹዶ ቦሩን ገለ ሊሙ ተጭያይ ካናፍ ሊሙ ጋሰ ማስከሳን አግቤቱ ይርመና ነ ከጣምረ ኡፈነ እቹዶ ካናፊ ቢሻን ጅማ ግቤ ጋር አንገፍቴ ቢሻን ጭማን እቹ ቢሻን ጉዳን ለጋ ጉዳ ህዱ ፍትፍረቴት ሙሙማኒ ጋር ካን አቦኖ ፍተቴ መልካም በበሳ ፍተቴት ፍስት ግቤ ለማ ለኒሳን ዱገኒስ ቡድነ ግቤዳ ለኒሳን ጨያኒስ ግቤዳ ግቤነ መንጨሲሱ ጥላሁን ዝርቤራ አካባደን ዱፍነ ግቤነ መንጨሲሱ አካባደን ዱፍነ ግቤነ መንጨሲሱ አካብ ሰንተኛ ማተበቶ ያዶን ከንንተሲሱ አከምበደን ዱፍነ ግቤነ መንጨሲሱ አከኖብ ሰንተኛ ያዶን ነንተሲሱ ጣላውን ገሰሰ ኩን የሮ ቢሻንኩን ረቅቸስ ዮካን ብድሩ ሲንቀዋኔ ያደፋዲስ ፓሩ አጫሉን ገላን ንግቤ ጉቱስ ዳክቶክ ቢድሩን ነመጨሲሳ ዘደትሩ ገራንጃለ ተረፉ ዳክቶስ ጅልቢቢ ነማደምሲሳ ነፊሳናሞ ረቅች ግቤ ጉዳን ኦቶባስ ቢላን ይጃረሜ ኦሶ ረቅች እንጅሬ አከሚናን ድፈይ ስላለሌ ጀቹዳን ጃለለሽቲ ረቅች ግቤ ረጅሉ ከሲቢላ እናማ ጥቂቴ ሙለተኩን አከጃለለሽ ይውጂን ወልቁንም ሲስ ዋንታሲ ከንትገለቴ ፈጠዳ ኢሳምቦዳ ሐለገራገራቲን ግቤን ይብሰማ አጣሚና ፌሲላናሬ ጋራሚን አልፌሲላናሬ ለገን ቀምኑ ጉርጉዳ ከሳ እንይቶኮ ለገግቤት ጀቻል ከኑመራ ከውዳን ጉዲነ ግቤ ፋይዳ ግቤ ተጃጅል ግቤ ከናሩ ሚጠግነም ወጅማን ቀብዱ በየሞቲ ተውሲራ ከንከ ደበለታን ሲሞ ከለቲዱም አዳዳቲን ሀወቱ ተውሲራ ከንከ ግቤ ገመጀደኒት ከንሳኔ ሲርበኑ ይቻል አኩመ ስንስላልተን ግቤን ጨተኒት ከንስን ገረ ጅማት ሴንተኑ ገረ ጅማት ጋፈ ሴንተንሞ ያው ወንቶትን ስናርግተን ገመቺሶ ደጀዴት ከነኒ ኢላሉ ከነራ ከውዳን ግቤ ገመንጃለ ደሰኝ ሞቲን ጀደማ ግቤን ጨውፈኒ ጀደማ ስርቦታ አዳዳቱ ግቤዳን ወልቀብሲ ፈመኒ በሬዳንስ ወልቀብሲ ፈመኒ ኒካው ጀቾል ወሪ ጅማስ የሮ መቃውፍ ዳንስቴ የሮ ኦርሚ መቃሳ ኒካሱ ወረ ግቤ ገማ ዮካነሞ ወረ ሸነን ግቤ ጀደስካስ ሞቶኒ ናኖ ከነትካ ኔዶንስ መቃኒሳኒ ግቤ ወሊ ወልቀበታ ሞቲ ሸነን ግቤ ጀደሙዳ ሴናወን ሄዶ ጀተኒሩ ወንቶን ሄዶንስ ካፈሜት ጀራ ገሩ መቃኒሳኒ ግቤራ አደምቦ ግቤ ጋር
guddaa beekamaa bisaan aynata kanaa gaa iddee biraa fageenya malee badaa as keessattiin argamu. Kanaaf iyyuu akka inni faarsu gaa kunoo immoo Jimmaan isa akka mootii baajifaar tuju kana keessa jira akkuma nama guddaa. Namni guddaan kun maqaan isaa waggaa dheeraadha mootummaa baatan ibbaan jifaar kun. Akkuma sana iyyii hammatee bisaan guddaa ofitti qabatee isaan adeemee jennaan maqaan isaa odeeffamuu danda'e. Tokko maqaa seenaa ta'eeti mootiiwwan Gibee shanii maqaa ittiin moggaafatanii geeraa buumaa amma godina addaa Oromiyaa jedhame akka moggaafame kan godina addaa Oromiyaa kan jedhe maqaa qaba. Kan akka Sabbataa, kan akka Burraayyuu, Sulultaa, Laga Xaafoo, Laga Daadhii, Bushooftuu, Adaama fa'ee godina addaa jedhame ni ta'an. Akkuma kanaas naannoo kanatti akka seenaa Baajifaar duriitti mootii Gibee shanii irratti Baajifaar jechuudha. Mootiin kan Gibee shanii mootummaa Gibee shanii irratti jechuudha. Geeraa, Guumaa, Gommaa, Leemmoo, Jimmaa kuni Gibee shanan tabba algaa kan jedhamu aanaa Guuma irratti wal ga'ii qabu. Wal ga'ii asitti Gibee irratti sin geggeessu, Jimmaa jireenya irratti achitti sin geggeessu. Kanaaf mootiiwwan Gibee shanii hammatee kan jiru maqaa bishaanii kana waan ta'eef. Hoteelis jira Gibee hoteel. Inni jalqabaa Xaaliyaaniin hojjamte Gibee hoteel jettee ijaarame. Hooriinis jira Gibee. Laga kanaati. Maaliif laga guddaadha. Jalqaba namoonni dhufanii akka Jimmaanii waraanan irraa dhorka. Itti aanee baawundarii Shawaa fi Jimmaan jidduu isatu. Gibeen jirma mukaa gangalchee xaa'oo lafaas fudhatee darba. Gaaf gaaf ammoo hin eekkamas. Gadi fageenyi isaa baay'ee fagaadha. Ijoollee danuutti nyaatama. Waggaa waggaatti achitti nyaatamu. Kunis maali? Gadi fageenya isaa baay'ee gadi fagoodha. Ijoolleen hin beekan qalli daakuu dhaqaniiti. Daawwannaa gara kan nyaatamu jiru. Ta'us warri Jimmaa hin jaalatuun innis hin jaalataani. Bara warri humnaan ansi bulchaaf deemu warra Gibee gamaatti dhufu innis uummata gargaareera. Yoo lolli tokkollee dhufee hamma dildilla hojjetamutti kan irraa dhoorgu isaa dhalaan. Intini dhaabe yoo tokko tokko baawundarii dhalleedha. Fortifikeeshinii dhalleedha. Akka cee namsi waraannillee sirraa dhoorga. Innaa faayidaan irraan argatan guddaadha. Qaruma addunyaa durii keessatti ga'een laggeenii olaanaa ture. Qaroomni gurguddaan lageenii waliin yoo ka'us dhagahuun barameera. Dargaggeessaaf carraa hojii uumuu danda'u noo dargaggeessa qofaa bituu dinagdee biyyaa keessatti illee gumaacha guddaa kan gochuu qaban waan baay'eetu jiru. Tokkoffaa Gibee sadaffaan gara kanarraan Gibeetti dhufaa gara sirraan Gojoobti dhufaa walitti bu'anii kan Omo jedhamu bakki inni itti wal qunnamu saanaa kana keessatti haqii guddaatu jira jechuudha naannoo sanarra. Bakka bashannanaa dargaggeessaaf gochuun hin danda'ama.
ummata kibbaati wajjin amma kan walqunnamaa jiru jalbaadhaan. Lammaffaa qurxummii baay'eetu sana keessa jira. Qurxummii sana dargaggeessa irratti gurmeessanii dinagdee biyyaatiif dargaggeessaaf carraa hojii uumuu hin danda'ama waan ta'eef carraa guddaa tokkotti isaa jira. Gilgal Gibee tokkoffaa humna ibsaa ittisuudhaaf harri kun kan inni ittifame. Duraan garuu keessuma darba jechaadha. Gibeen utuma ittifamin keessa kan inni darbu yeroo sana wanti addaa wanti inni godhu hin jiru jechaadha. Namni qarqara isaarra loon eeggataa qurxummii adda addaa uma akkasiitiif itti fayyadama. Amma immoo wanti kun erga ittisame namni haala ammayyaawaa ta'uu baatus dhufee namoonni daarii kanatti boqotu maaltu jira jechaadha. Garuu sanarra darbee wanti adda ammas bal'inaan wanti irratti hojjetame hin jiru jechaadha. Amma wanti kanaan wal qabatu amma abbootii qabeenyaa beeksisuu bakkee kana qabeenya akka kanaa jiraachuu isaatii fi namoonni hoteelota adda addaatii fi dhimma kanaaf dhimma naannoo kanatti bashannanuudhaaf barbaachisu akka inni misoomu irratti hin hojjenne jechaadha. Kanaafi amma carraa nu fayyadamuudhaa qabnuufi gara fuulduraatti irratti hojjetamuu qabu jennee yaadnuufi duraan wanti hin hojjetamin hafe amma jennu wanta kana beeksisuudha. Akka inni misoomu immoo haala mijeessuudha akka aanaa keenyaatti jechuudha. Kanaaf amma gara fuulduraatti kana hojjechuudha jechaadha wanti nurraa barbaachisu. Duraanis wanti hanqate kana wanti biraan jiru. Sana qofa miti kan fincoo asaqqaa dhaqxanii ilaaltaniittu kiiloomeetirri 20 aspaaltiidha. Sana achi kan jiru garuu babbadaadha. Namoonni baay'een deemuudhaaf ni rakkatu. Iddee sana gahuudhaaf jechaadha. Kanaaf bu'uuraalee misoomaa babal'isuu keessatti wanti amma jalqabame yoo jiraateyyuu qaawwii guddaan kan jiru ta'uu isaati. Jalqabbiidhaaf amma fincoo asaqqaa irratti lafti nuti qabnu adda bahee investimentiidhaaf akka inni dhihaatu hojiin hojjetamee jira. Lafa gara heektaara 9 wayiti. Innis muummicha ministeeraa dhufanii daawwachuudhaan wajjiniin walqabatee abbootiin qabeenyaa gurguddaan fudhatanii hojii irratti hojjetu jedhamee nuti adda baasnee saayit pilaanis maalis investimentiidhaan dhiheessinee jirra. Dhibeedhuma ammaatii wajjiniin walqabatee harkifachuun kan mul'atu ta'uu isaati jechaadha. Isarrattis kanneen kaan irrattis nuti amma hojiin guddaan nuti hojjetaa jirru hojii beeksisuuti. Abbaan qabeenyaa akka inni dhufu, akka inni dhaqee misoomsu, akka inni irratti hojjetu gaafa jettu bu'aa qabeessummaa isaati namni kan inni ilaalu. Daandii qabaachuusaa, ibsaa qabaachuusaa, haala mijaahaa qabaachuusaati kan namni si gaafatu jechaadha. Kanaaf uumamumaan immoo fakkeenyaaf fincoo'aa yoo fudhattan eddeen uumama fincoo'aa uumamuma isaatiin eddee rakkisoo keessatti kan inni jiru jechuudha. Amma biyyoonni guddatan eddoo rakkisoo akkasii hin barbaadu. Yookaan funyoodhaan bu'u yookaan daandii adda addaatiin karaa adda addaatiinis ta'u eddee sana qaqqabu jechuudha. Ilaalchi namni keenya yookaan abbootiin qabeenyaa keessas kana misoomseen uummanni akka inni irraa fayyadamu godhaa jedhanii fuula gara sana naanneeffachuu ammallee waan irratti hojjetamuudhaa qabuu fi nus baafneerra amma. Ittiin naaf sarbaaf hedduun kadhatameetti hedduun beeksifama. Gibeen garuu weellistoonni afaan garaagaraan beeksisuuf eenyu nu hin gaafatamne maal isin kafalchiifne? Maqaa ol kaafame akkasii naannoo biraattis haa ta'uu biyya biraatti gara dinagdeetti jijjiiruun barameera. Nutis tibba warra Gibee gamaa waliin turretti haroo uumameen yaa'a lafa magariisa kanarraa kutee darbuu fi fincaa'uuwwan uumamaniin dinagdee uummataa qonnaa fi oomisha bunaan tirataa jiru kana ariitiin qajeelchuun akka danda'amu taajjabneerra.